Ijoollee lama malee hin dhalchiinaa inni jedhu gatiin qabu hundisaa maal 20 yoo dhalchitan isa isinii guddisaa. Maaliif lama dhalchitu maal michiitu sin qabee? Oromoon baay'ee dhalchee waan nyaachisu yoom dhabe? Guddatanii baratanii rakkoo uummata keenyaaf akka nuuf fidan fala hanga dandeessanitti dhalchaa ilmaaf intala. Seenaaf duudhaa abbootii kan deebistu bakkeedha. Uummata Oromoo biratti dhala jechuun warqeedha. Gammachuuf kolfa malee hin argiinaa mimmaanii. Horaa baay'adhaa ta'aa warra durbaaf ilmaanii. Guddadhaa damee baasaa kallattii hundumattuu iji amaan sin laalte xirqam jettee gubattu. Ijoollee lama malee hin dhalchiinaa inni jedhu gatiin qabu hundisaa maal 20 yoo dhalchitan isa isinii guddisaa. Maaliif lama dhalchitu maal michiitu sin qabee? Oromoon baay'ee dhalchee waan nyaachisu yoom dhabe? Guddatanii baratanii rakkoo uummata keenyaaf akka nuuf fidan fala hanga dandeessanitti dhalchaa ilmaaf intala. Seenaaf duudhaa abbootii kan deebistu bakkeedha. Uummata Oromoo biratti dhala jechuun warqeedha. Gammachuuf kolfa malee hin argiinaa mimmaanii. Horaa baay'adhaa ta'aa warra durbaaf ilmaanii. Guddadhaa damee baasaa kallattii hundumattuu iji amaan sin laalte xirqam jettee gubattu. Ijoollee lama malee hin dhalchiinaa inni jedhu gatiin qabu hundisaa maal 20 yoo dhalchitan isa isinii guddisaa. Maaliif lama dhalchitu maal michiitu sin qabee? Oromoon baay'ee dhalchee waan nyaachisu yoom dhabe? Guddatanii baratanii rakkoo uummata keenyaaf akka nuuf fidan fala hanga dandeessanitti dhalchaa ilmaaf intala. Seenaaf duudhaa abbootii kan deebistu bakkeedha. Uummata Oromoo biratti dhala jechuun warqeedha. Gammachuuf kolfa malee hin argiinaa mimmaanii. Horaa baay'adhaa ta'aa warra durbaaf ilmaanii. Guddadhaa damee baasaa kallattii hundumattuu iji amaan sin laalte xirqam jettee gubattu.